warroonni mukaa kana fayyadamtan of eeggannoo guddaa godhaa. Maal jettan waan nama mudate isinitti hima. Suudii keessatti nama 3 itti dhoohee ajjeesee jechaa jiran amma. Kanaafiyyuu ana waan nama mudate qaallichaan bira galu kuni dubartoota 2 qaba, haadha warraa 2 qaba jechuudha. Haadha warraa 2 qaba, anis guddoo bira jira. Isii xiqqoo tana waamicha qabdii achi deemne amma. Keessumaa wayii qabanii. Achi deemnee amma halkan sa'aatiin hirribaan jiraa mire hirrafnee nama 3 kilaasii tokko keessa bulle. Kazan naannoo sa'a 9 yoo ga'u bakka ana mucattiin durbaa mana kanaa irraf ta ilmaa tun immoo tuyyuu garuu odoo isiin irra hin dhageetti osoma isiin dhageettu nu biraa rafne. Isiin irraftee hin dhageetti bichaan isan hin beeku. Naannoo sa'a 9 yoo ga'u sa'a 9 wayii akkas daqiiqaa wayii. Bakka ajaa'e kilaasiin kun akka malee nu rafne isitu nu kaase irriba keessa. Yoo isiin nu kaaftu kilaasiin munuun akka malee aja. Akka malee akka malee ciincee aja. Kazaan achiin amma kazaan dafnee onnoo mukaa kana cufanii mucattiin ilmaa tun cuftee mucattii durbaa tana jennee nama 3 dafnee muddamnee maskootii bannee balbala bannee qilleensi keessa xiqqoo isii yaase ajaasan jechuudha. Munuma ajaa'ee akka malee ciincee. Kazaan osoo laalaan isiin dhaga'uu baattee tariinullee hin beekamu akkasuma nu fixuu danda'a wallahi. Garuu ka nafsiyyaan guyyaa rabbi baase malee hin baatu hirribni obboleessa du'aati jedhani. Kanaafiyyuu warroonni biyya ambaa keessa jirtan dhiiras ta'ii dubartis ta'ii biyya ambaa garagaraa keessa jirtan warroonni mukaa kana fayyadamtan of eeggannoo guddaa taasisa. Dhugaa rabbiin ulfaata wantichi. Bakka ananatti dhagame amma qaata garuu gisee san amma naannoo ji'a 3-4 ga'uun oollu. Amma bakka anatti dhagame dhugaa ijoollee 3 kun suudii keessatti ijoollee 3 irratti dhoohee fixeenna natti dhagame. Egaa akkuma argitan jechuudha inni asirratti argitan kuni minkeeyyiifa isii jedhama. Maqoota garaagaraa qaba. Minkeeyyiif jedhu, minkeeyyiifa jedhu, isii jedhu jechuudha. Inni kun hundumtuu maqaa isaati. Egaa safarraanis warroonni Itoophiyaa kun Oromiyaa yaaddanii Oromiyaa keessatti qonni eegalameera. Koottaa warri qotuu barbaadan waleen jechuun gara qonnaatitti isinii deebi'u jechuudha. Innaa viidiyoon irra isinii qabadhee dhufe viidiyoo dirqama shamarri kamiyyuu gola madaamii keessattuu ijoolleen amma haaraa biyya arabaa deemtanii sirriitti beekuu qabdu jechuudha. Ijoollee baay'ee itti fayyadama isii kanaa kan hin beekne jiraachuu dandeechuu kan itti immoo fayyadama beektanii keessa turtan ni jirtu jechuudha. Amma kun irra guddina kan miidhu ijoollee haaraa amma deemaniif. Isiin kun maaliif fayyadaa? Maaliif hin fayyadne? Gizee qorraatis fayyada, gizee ho'atis fayyada. Gizee lachuuyyuu faayidaa ni qaba jechuudha. Faayidaan isaa gizee ho'aayi. Biyyoonni arabaa barahaan isaa abiddaa oli jechuudha. Abiddaa ol waan ta'eef isiin kun mana keessa hin jiru yoo ta'e jiraachuun hin danda'amu. Kutaa tokko keessa 2-3tu jira hin beektu jechuudha. Kana waan keessa jirtaniidhaanis keessa jiraadhee waan hangaleef Itoophiyaa keessatti qilleensa uumamaati kan argattan. Garuu biyyoota arabaa keessatti qilleensi uumamaa hin argamu jechuudha. Yeroo kamiyyuu yeroo qorraatis qilleensi uumamaan argamu, gizee ho'aatis qilleensi uumamaan argamu. Qilleensi biyya sanii baay'ee ulfaataadha. Inni asirratti isii kana yeroo fayyadamtan gizee ho'aa jechuudha. Gizee ho'aatis ta'e gizee kamiyyuu amma isii kana galgala yeroo bantan tokkoffaa meeqarra gochuun qaba jechuu qabdu. Ijoolleen baay'een 16 gootu. 16 jechuun qorra isa dhumaarra bakka isa baradoo baasu san jechuudha. Baradoo bakka kir godhee nama hollachiisan isarratti gootu jechuudha. 16 lakkoofsa 16 jechuun. Isarra gootan jechuun nama firiijii keessa rafe malee nama kutaa keessa rafe miti. Inna yeroo baay'ee ijoolleen nuti kan asii gara biyya arabaa deemnu qorra baay'ee hin dandeenyu. Isii jechuun immoo dhaqeet mataa sinna. Tokkoffaa iddoo isii gizee bantan yookaan minkeeyyifa yeroo bantan iddoon irriba keessanii isatti aanee bakka qilleensi dhufeetu mataa keessa rukutu qaxxitaa isarra fuuldura isaa yoo raftan inni yoo raftan dhaqee mataa sin rukuta yoo ta'e qaama keessa sin tuqa yoo ta'e tokkoffaa ganama yeroo irribaa kaatan akka namni uleedha sin dabaddabaa buleetitti qaamni keessa guututti sin dhukkuba jechuudha. Kanaaf isii mana keessatti yoo bantan isiin fillafiitii isaa sarrafuu osoo hin taane zawwal jettanii gara dagaleetiin rafuudha. Inni biraa immoo lakkoofsa 16 gochuu osoo hin taane ijoolleen teenya asii gara biyya arabaa deemtan lakkoofsa 24 amma yeroo baay'ee 24 fayyadama. 24
qorraa badaasanii miti oo'a badaasanii miti likkiidha jechuudha. Saniin booda fuuldura isaa rafuu hin qabdan. Erga kana gootan immoo galgala yeroo raftan namni rafee fi namni du'e tokko. Namni gaafa irrinni nama fudhate homaa hin dhaga'u jechuudha. Isii jechuun akka salphaa miti. Bishaanis ni yaasa. Gizee bishaan yaasu san ho'i isaa humnaa ol ta'eet bishaan yaasa jechuudha. Inna galgala gizee raftan tokkoffaa irratti balbala cuftanii maskootii cuftanii waa hunda cuccuftanii raftu yeroo ta'etti rakkoo guddaan isinirra ga'a. Isinitti dhoo'ee isin ajjeesuu danda'a jechuudha. Inni dhoo'aa dhiisiin ijoollee teenya baay'ee ani ija kiyyaan argeera jechuudha. Obboleettii teenya itti dhoo'ee ganama yeroo dhaqanitti ishiin duutudha jechuudha. Qilleensi sunuyyuu immoo karris banaa ta'uu baatee maskootis banaa ta'uu baatee qilleensi sun hurki sun kifilii bichaatti wal argata yoo ta'e dhaqee sinaffanee sinajjeesuu danda'a. Kana of eeggannoo guddaa godhadhaa. Egaa gizee oo'aa immoo maaliif fayyada isii yeroo jennutti gizee oo'atillee haraararra godhu jechuudha. Haraaraa jechuun hin beektuu oo'arra godhu jechuudha. Oo'arras ni gala isiin gizee qorraatis oo'anis si fayyada jechuudha. Inna oo'a sanirra lakkoofsa oo'aatirra gaafa galchite immoo gaafa sanis jechuudha isii saadi gizee oo'arra gale tokkoffaa saadi 24 kutaa keetitti banteeto taa'uu hin qabdu. Inna taa'uu jettee lammaffaa immoo gizee aga raftutti malee gizee rafte oo'arra gootee jala rafuu hin qabdu jechuudha. Jarri ofii isaaniitii baratanii jiru. Of eeggannoodhaan rafu isaan of gatanii rafan hin beektu arabdoota isaanuu bananii rafuu ani omaan ta'u jettee bantee rafuu dandeecha. Isaanii fi nuti garagara nuti hojiirra oollaa saa 24 dhaabbannee dalagaarra oollaa achi yookaan immoo kutaa keenya yoo galle irrinni yoo sun fudhata jechuudha. Sababa kanarraan kan ka'e isaanu silaa bananii bulu jennee isaanii morkachuu jecha bannee bulla yoo ta'e guyyaa tokko lubbuu keenya galaafachuu dandeenya. Kanaaf dalagaa hin qabne sa'aatiin irribaa ga'uuf sa'aatiin 2-3 yoo hafutti dhannee isii keenya bannee kutaa keenya cufnee hojii keenya hojjennee xumurree irbaata nyaachifnee isaan yoo rafanii nus gara kutaa keenyaa rafnu dhadhee rafnu isii san cufnee biddilibsii keenya jala seennee rafuudha malee nutti haa'oo jennee isas bannee jala rafuu hin qabnu. Maaliif gizee oo'aafaa haraaran isaa ol ka'a elektirikiidhaan beekaa. Wanti kun elektirikiidhaan hojjeta waan ta'eef miidhaallee akkasumatti qaba jechuudha. Akkuma faayidaa qabu minkeeyyifni miidhaallee akkasumatti qaba waan ta'eef ofii keeti yoo of heddee malee namni si eegee si baasuu hin danda'u. Kutaa kee keessatti ofitti cuftee raftaa namni si argu hin jiru. Jarrillee sitti ol seenanii siin argan akka ijoollee isaanii yeroo rafanitti hin dagatani ka'anii ilaalu minkeeyyifa isaaniitti cheekii godhuu fi warri yoo argitan jechuudha. Malee ijoolleen teenya rafte kutaa isaanii galan jedhanii ofirraa ba'anii ijoollee isaanii dagatanii rafan. Garuu immoo namni akkasitti nu to'atu waan hin jirreef sammuun keenya yeroo hundumaa maaltu qaba nu to'achuu qaba. Of eeguu qabna jechuudha. Biyya Arabaatitti namni nu eeguu osoo hin taane ofii keenya mataa keenya ofiif ofii taane sirriitti of eeggannoo nama barbaachisa siniin jechuun affeerraa kooti. Koottaa warroonni qotiisa qotuu barbaadan koottaa qotaa kunoo qonni jammarame boqqoolloon kotkaatoo ga'ee qamadii nama faca'u kunoo qonni sadarkaa kanarra ga'ee jira siniin jechuun asumarraan affeerraa keenya. Egaa kana fakkaataa waan gaafisiin ta'e saanduqa koomentii jalatti barreessaa turtii gaarii.